wayyaanee snaayipariidhaan mataa nama rukutu fuundura harka maree ka dhaabbate qeerro. Roorroo diduun barbaachisa akka ta'e ergaa wayii legasiidha beeku. Muummichi ministeeraa duraanii Hayilamaaram jechuun isaanii immoo kun karaa seeraa ta'uu qaba, karaa nagaa ta'uu qaba. Warri kun immoo erga gooftaan irraa du'e akkuma cuucuu allaattiinaadha irraa fudhattee jechuudha. Ajandaati xiqqoo namni ganda keessaa namni waa godhuu hin dandeenye jedhu isaan wajjin boo'u isaan wajjin rakkachuu irra hin jiru. Waan hanqina qabu sirreessuun cubbuu miti.